Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtu hordoftoota YouTube channel Sa'aadaa jalatti argamtan hundumti keessanuu akkam nagaa jirtanii fayyaa keessanii baga jiraattanii isiniin jedha. Har'a iidaama ajaa'ibaa, waxii ajaa'ibaa kan biyya keenyatti. Maaleesh, daa'ima takka qabaa, isitu sagaleen yoo akkasinitti dhageessisu taate illee waan akkasiisanii. Bakkuma jirtanitti idaama barbaadanii, waxii barbaadanii haala salphaa ta'een dalagachuu hin dandeettanii isiniin jedha. Amma shunkurtii anqulalaataa jira. Haga ammatitti zayita ittiin naqne, isii bichaadha. Isii bichaa akkanumatti waliin dha'ee bishaanuma isiitiin bilcheessee, achii booda immoo waan itti godhadhu walumaan laallaa isiniin jedha. Obboloota koo, anuma faana tura. Zayitii itti godhadhees jira. Barbaree itti naqataa jira. Okay, kun immoo tuyyuu buharaatiidha. Qimamii jechuudha. Qimamii isin tolu, kan jaalattan, kan das isin jedhu jechuudha. Akkanatti waliin dhoofnee, barbaree jennee, qimamii jennee, sooqidda jennee, waliin dhoofnee akkatti bilcheessine. Anuma faana turaa isinin jedha, haala salphaa ta'een iidama barbaaddan dalagattanii. Okay, amma asitti wanni lammaffaan nutti godhannu qullubbiidhaa fi zenzebiila xiqqishuu isii jechuudhaan, maaliif waan waxii xiqqishuu isii barbaaduufi jechuudha. Isin haala gahaa isinii ta'uudhaan itti godhadha. Akkasuma qullubbiillee yoo jaalattan baay'isa. Zenzibiilallee yoo jaalattan baay'isa. Okay, amma asitti xumaaximiidha, argitanii jirtu. Xumaaxima kana dura bishaanitti bilcheessee, achi booda mootuyyuu basharee jira. Yeroo san argitanii jirtan jedhee yaada. Kun xumaaxima akka bishaanitti jechuudha. Achi booda mootuyyuu akkanatti itti naqadha. Asitti killee habbaa lamaa jechuudha. Killee firee lama. Waxiin dalaguu heduu killee wajjinii sirriitti akka ajaa'ibaatiin mi'oofti isiniin jedha wallah. Waxii killee wajjin dalagamtu sirritti daawwadhaa. Isin jala mantariin isiniin jedha. Waliin dhayuu, waliin dhayuu, waliin dhayuu isin barbaachisa. Sirritti waliin dhooftan jechuudha. Akkuma yeroo shakshuukaa dalagattanitti. Shakshuukaa beeytan jedhee yaada. Dhiifama, waatun harka lafa dhaye, obboleewwan koo. Erga kanatti waliin dhooftanii, hundaa bilcheessitanii jettanii booda immoo bishaan xixiqqeessitanii irra buusattanii, bishaan xixiqqeessitanii irra bubbuufattanii. Laazima waliin dhayuu barbaachisa, sirritti waliin dhooftanii, sirritti akka sababa killeetiif jecha jechuudha. Kanaaf akkanatti bishaan xiqqoo suuta suuta irra buufata, waliin dhooftanii. Waxii ajaa'ibaatii itti dhiyaadhaa, hanga dhumaa daawwadhaa isiniin jedha kaa. Shiroo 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 ajaa'ibaatti. Amma kuni haga silaa shiroo itti hin naqanne, kuni amma bishaan itti naqee wantoota argitan san wajjin haga inni takattakee akkanatti bilchaatee jedhee booda shiroo itti firfirfanna, shiroo itti naqanna jechuudha boodarra. Anuma faana tura isiniin jedha. Asumatti illee mootuyyuu hallichaa dalagachuu barbaade. Asitti illee shiroo hallichaa dalagachuu barbaade isiniin jedha. Asumaan na faana tura. Kun illee cinaacha aanusan jira. Okay, kun immoo tuyyuu goomman xiqillilii jedhama yookiin immoo tuyyuu malfuuf jedhama afaan Arabiffaatiin. Kuni goommana xiqilliliidha jedhama. Kun immoo tuyyuu hirdiidha. Kun immoo qimamiidha. Dinnicha akkanatti ciccirree, haala bareeda ta'een ciccirree. Haala kanaanii amma dinnichallee gugurdisee cicciree, goommanallee gugurdisee, haaluma argitan kanaan ciccire, akka booda walitti hin qabanneef jechuudha. Akka booda walitti wanti hin jennee fi gugurdistanii akkanatti yoo ciccirtan, yoo nyaattanii isinirraa hafellee bulfachuu dandeettanii tallaajaa keessa isiniin jedha, obboloota koo. Mee amma asitti waxiin teenna, shiroon teenna maal taatee? Amma kunoo bilchaata jirti asitti jechuudha. Booda immoo waxii shiroo irra firfirfanna. Amma isiin haala kanaan bilchaattee jirti. Kunoo wanni marti bilchaataa jira asitti isiniin jedha. Amma asitti waxii shiroo irra firfirfataa jira. Bishaan ittiin guddistanii haala kanaan shiroo irra firfirfattanii waxii ajaa'ibaati isiniin jedha, obboloowwan koo. Shiroon kan dalagamu aynata hedduuni, kuni aynata tokko kan ittiin dalagadhu jechuudha. Haala kanaanii akkanatti bilchaatee yoo jedhee achi booda nyaachuu bichaadha isiniin jedha. Sirriitti bilcheeffadha. Okay, amma kana haala kanaan bishaan takkallee ittiin buusne, zayitumaa fi bishaanuma isaatiin bilchaatee, dinnichillee, goommannillee, kana booda immoo qaarallee ni jira. Wanti itti godhe immoo tuyyuu ibzaaraa fi qimamii isaa, qimamii fi hirdiidha bas. Akkasii haala kanaan bishaanuma malee isinii bilchaataa, ni mi'aayaa isiniin jedha. Hunduu dalagame geesse, kunoo haala kanaan qicataa jira. Haala kanaan itti qicataa jira. Balaa fi aleekum isiniin jedhee jira ishee. Haala kanaan dalagachuu hin dandeettanii mana Arabaatti illee, bakka barbaaddanii illee, yeroo ijaazaa buutanillee isiniin jenna. Shiroolleen haala kanaanii, shiroon halliccaallee haala kanaanii isiniin jedha. Bal'aafiya inshaallah. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan naaf turaa isiniin jedha. Bye bye. Like, share, comment, subscribe naaf gochuun na bira dhaabbadhaa isiniin jedha. Bal'aafiya, bal'aafiya, bal'aafiya.